raafuta kee dhaqite gama gama nan barbaada waan si kashu qabuni hin qabu walitti qaqqabaddutti raafuta deema deem qoshashan deem si wajjina so yuron qabati qoshashatti si kaasanii fikko deemach atu yoo yaashama akkam jirtu hordoftoota keenya nagaa kooti nagaa keessanii jedha bakka jirtanitti nagaan gosa nagaa qabu har'a maan jedha amma viidiyoo kana hojjedhutti akka tariifadha tu beeka dhugaa rabbi bakka maaliin jedha amanuu nan dadhabes lakkii kan jennee fi ta'eenim mun argeeniin sirrii dhammoo kan jennee fi immoo lakkii moolee yaadiniin dhugaa otuma waan naasoof dhufeeyyuu bicha maal jennee sinitti ma egaa waan ofeefiyyuu dursa waan tokko naasaa dheengaddaa viidiyoo darbee irratti argitanii jirtu paartisipaana xiqqoosee miira gaariirran turre innillee godhee naga kabalaa ture gaan kabaluunsaa amma kana hundumaas miti namni jaalallee gidduu lolli waama jirudha gaayyaa'u sababa kanaatii fi nama tokko nama lama gidduutti waan uumamuu danda'uudhaani egaa waan baay'ee kan ajaa'ibee na dhiisuu didemmoo guutuu faana yeroo sanaa isaan argi guutuuni maaliif kanaan keessatti hin buufnee fi bookisimaaf hin kenninee fi jedhaanii itti mature maal dhugaa rabbi amma kana guutuuni akkasanaaf yaadee yaanne tarii innis qoosaaf jechuu danda'a bicha baay'inatti dhagaame jira dhugaa dubbachuuf taanaani maaliif anaaf guutuu seenaanii waa baay'ee meeqa wajjin dabarsine nu sadanii riyaadha riyaa keessa darbeeyyuu immoo maal isin jedha bakka akka maatiitti waliif roobne irra nuti wajjin dhalachuu qofa miti dhugaa rabbii waa meeqa wajjin dabarsine garuu guutuunarra akkasanaan jedhee iyyaannisi waan afaan sarraa hin eegneedhaan yoomiyyuu taanaan jechuudha deebiis immoo faadisiinis deeme malee amma qabsoon poolisiidhaan si barbaadaa jirti lafanni jiru nannaqa maama jechaa jirti jedhamee ture ani maal godhe maal egaa kan maal ta'u hin naqaani inni jaalallee isaa waan ta'eef na rukutuu qaba nattaaree ture kan nattaariif immoo na dheeni egaa yeroo sanatti dhugaa dubbachuuf taanaani ammoo maalitti aareera erginaaree immoo ofitti deebi'ee gaafa immoo rakkoon qabu noormaaliidha kanan jedha egaa waan feefiyyuu isinis koomentii irratti gariin keessan jajjabeessaa turtanii gariin keessan immoo baga jechaa turtanii gariin keessan immoo waa'ee amantaa kana irratti illee isinitti meera egaa isinis waan isin godhuun qabu dhugaa amma naa danda'ametti maatii caalaa eenyu caala immoo hundumtuuyyuu immoo nama maatiidhaan abboomamuudha egaa isaantu didee faadisiis taanaan balleessaan ikkoo kan koomitiiniin kan faadis mataasaa tureen biyyaansa akkamitti waan naaf godhee kee na tufsiisanii nyaata naachisee kee amma na tufsiiseetti na tufi amma naan jedheettidhaanii biyyaansi yoo aarii jiraate illee miira isaa sana qosachuu irra ture maaliifi natti dhaga'ama waan haaruu nan qaba biyyaansa ammatuun akka amma kana hundaanaa arsee amma kana irra nan geessine ta'e akkas hin ta'uun ture anis yookiin immoo ani koo bicha saargiyyuu dhugaa rabbii kolfaafiyyuu lafa itti haasoo hin dhabaa ture bakka hin jedheen ani kun qalladamnaa waan natti fakkaate kolfaafin haasa'anii ture garuu inni amarraree dubbii jaraa dhagee seenaa guutuuf isaan lamma illee dhiifama gaafate walitti araaramanii anaan walisumayyuu walitti araaruu isaanii wal loluu isaanii anaan natti hin tolle walitti araarsuufan ture dhugaa dubbachuuf taanaanis karoo isaanii keessa waan sana yaadaa jiruu fi jedhanii waa'ee bilisummaa asufta manaa jedhee na rukutaa tureen bilisummaani addisiin kun keenya maala doktariin bilisummaa singitaan suni inni dhukkuba sababa qobsootiin manatti galee ciisaa jira namni jaa soba isaanii inni waa meeqa fiduun ayyaa waan argitan ani an qabsoodha duubatti kan hin deebi'u miti amma egaa waama wajjumaan ilaalluudha miti amma gara fuulduratti qabsoon sulmayyuu sobdee faadisiin itti fayyadamuuf jetteetudha kan isheen bilisummaa arsuuf jettee itti fayyadamteetudha kan jettanii egaa waama gara fuulduratti ta'uu waama hundi keenya ta'een ilaallu qabsoon itti deebitiif itti deebichaa yeroo sanatti jirti afaasofna inni dhugaa rabbii haasoof dhufeefiyyuu siingitan maal jetti viidiyoo darbe irratti ilaalee dhugaa rabbii maalan jedha waan inni harkaan qabeetu warqee ta'etti mul'ata ta'ee bichaanii ammayyuu aarii mucattiin sun namuna dhiisuu waan diddeef hin beeku dhugaa rabbii an akka maalan isiniin jedha sooftiitti fayyadamtanii gattan jiramni akka kanatti ishee gatee dhiiseera ani kun waan misee yaadadhaan jiru sammuu battiyyuu qabee dhiisee bakka naa loltee na aarsitee taareen jira yeroo sanaaf aareen ture bakka raanfadhee ergasii waama seenna gootee raanfadhee raman dhugaa rabbii inkaan isee miti faadismaan samma kalee amma kalisoo lolle sanayyuu
Homaa tokko natti fakkaataan jiruuni. Aariidhaa dhiisheera yeroo sanatti isaan taaruu nan danda'a. Garuu isheen ammayyuu maal gooti ammayyoo na dhugaa rabbi caammaa mana taatee barra akkuma caammaa dana qabdeen maal gaafa jedhu mammaaksa Oromoo keessatti dubartiif maaloo sin qabinii jedhu dhuguma jedhame gagaafa mammaa kanii silaallatanii seeraan mammaa kuni amma deemtee bilisummaa sin jaaladhattennaan ishtoodhe riyaa koo waggaa meeqa wajjin guddanne waa meeqa wajjin dabarsine amma kan dhufne sababa seetii waldolleeni ishee nan dhiiseef ammoo faadisiin ganga faadis faana ta'an jalqaba faadis faana addana baasteeni ish jedhi jennaanoo amma sin jaaladhe kan koo taata jette gaafatte ani kan jiru dhugaa rabbi aariin kee kan kee maalidha waan dhimma biraa qabdaani yoo kana jedhee naasufna natti madhus jedhee sabaayidhaas amalaanis gaafadheera hundidde gaafa dheen gaddas immoo kana dura immoo gaafa hin jedhe lafaan ga'uun geenii lafatiin geessuun gahu jedhee akeekkachiiseen deeme. Egaa barcuma ulfinaa abbaatoof jala kaa jedhanii aduftu iseettis dawwalee waameen jira sin barbaadeera beetti seenis muudinatti qabataa turteeni faadisoo biran diimaa faadis na waamee ture akkasidha ani kan faadis mana dhiibeeyyuu dhiisuu didee jalqaba ishee qabsoonii bilisummaatti fayyadamuuf itti akkas goote amma singitan gaafa deemtee jalqaba anaaf isaatiin adda baasuuf akka goote adda isaan nu baaste deebitee maal gooteeni dhuftee ofiiseetii jaallatteeni ergi jaallattee maal jedhee yaada innumtu sammuu sakamiidhaan yeroo yaaduudhaan inni kan dhuguma qabsoonnaa bilisummaa arsuuf itti fayyadamtedhe yaadeeni egaa sanas ta'e kanas ani hin beeku dhugaa rabbi isaan waan barbaadan haasoo danda'uuni ani dhaabbannaan koo tokkodha singitan taanaan immoo dhugaa rabbi kabajee anatu seen kabajee see ofirratti wallaaluu diddeeni egaa arra immoo karaa seen dhufteetti naasaani lolas ta'e yoonan lola maal singitanii haangiidha nama gootii seenii gootadha safaruma keessatti iyyuu nama meeqa rakkistee lubbuu namaa keessaa gamsiisteettiin maaliif seenii gaa namni seetti dubbatu hin jiru lafi kan kiyyaa jetti dirreen kan kiyyaa jetti egaa asaaniin qofaa miti hojiin kan ta'u rakkoon qabus saseenii dandeessanis nan danda'anii tar maaltu beekaa saseen loltuanis nan lolaanii kanaaf iyyuu waan seen jettu immoo mee wajii ilaaltaa kan seen dhumu gaa maalan siniin jedha ana tu kana masin waan ofiin immoo deesseetti baga waaqayyo siikee baga gammaddee haadha ilmaa jedhama mitiire haadha ilmaa baga taate dhugaa rabbi baay'ee natti toleera gaa maalan jaa dhufnee marqaa nyaannamoo akka antinii keenyatti maajaa dudda dhiqaa jedhama miti dudda dhiqaa natti fakkaata yeroo dudda dhiqaa moo shananii akkas yeroo kana hin dhufnaa marqaa sirnuufa qopheessina nu qopheessi akka carraa nan irraanfatinii qabsu siin jechuun barbaada nama ofiifiyyuu singitanii goda sanaati gulfaa dhufaarti waan siin jettu mulaallaani gaa yookiin seenis akka faadisna kabaluu dandeessi yookiin kabaluu nan danda'a waan jirummoo inni laallamee dhugaa rabbi Isetta tolbe rabbani mudi sen deemaa jirtu kuni baay'ee tokko natti tolee jira maaliif sen deemtu sanaanis deemuu koo itti nan agarsiisa deema yaadani maaliif dhugaa rabbi gaa aga nama taanitti jira mitiire jireenyi keessa jiru kuni in darbaa hin dhufaani bilisummaan deemi faadisi dhufe faadisi yoo deemes namni biraan hin dhufaa jechuudha kanaaf iyyuu waan ani isaan faana mucucci jedhuun qabuun nuti dhiibee tuttuqaa dabarra isaan immoo itti fayyadamaa dhufu isaanii faaraadha addeessiin gitanii faaraadha tarii hin beekamu dhiira dhabuu dandeessi baay'een keessan immoo dubartoota daamaa caaltan dhugaa rabbi yeroo akkasittan baay'ee na dabbaraa jiran maaliif yoo jettanii ani qabsooni adaamaan ibsuuniin an qofaa koo an nama tokkodhaaniin an arrabsuu yoo barbaadan anumaan arrabsaa irraa kana fi namni tokkoo fi hundumtuu itti waamamu kun ana malee namoonni dubartoonni adaamaa akkasidha beerra adaamaa akkasidha dhugaa rabbi adaamaa akkuma lafa qullaan arrabsina namni hundumtuu tokko miti akkuma amalli keenya bifi keenya garaagara ta'e amalli keenyas garaagara waan nuti goonullee garaagaraani kanaafuu dhugaa rabbi utuu akkas jechuu baattanii koomentii jirtu dhugaa rabbi baay'ee na dabbaraani maaliif namni dabbaraanii haal takka waan ta'u tokko irra deddeebine akkettanii waan hin balleessutti biyyi guutummaan arrabsamuu hin qabuni dhugaa biyyi guutummaan waan arrabsamuu hin qabne utuu biyaan samma dandeessan ta'uu akkas jechuu baattanii egaa kan koon an danda'a bara kan ani balleessetti maaliiftuu hundumtuu walii galli manni guutuun bada maqaan kanaafuu akkas jechuu baattanii singitanii isaas geesseerti siimeen waan sin jettu immoo ilaala nyaara guurraa natti ol dhufaa jirti egaa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kenya gangsta. Jettaniire. Sinin jenneera nagaa keeti. Nagaadhaa akkamati. Nagaa mitiini. Otoo sin jirtani nagaa isaan taana. Maal jedhamu? Maal jechuu akka ta'e maatumtiyyuu beektaa qoy. Hin beektumoo? Hin beeku. Naa waan jechuun barbaade maatiyyuu beektaa maali maal naa tufsiista? Maal jechuu barbaaddeyyuu? Maali ati tirfiraafiin koo nyaachuun ta'uu si coomse natti fakkaata quubse natti fakkaata. Ajaa'iba raafii keetiin. Tirfiraafii koo nyaachuun si quubse natti fakkaata siifteera natti fakkaata sirriitti. Waa'ee tirfiraafii maalii taasifta? Yaa beektaa waan naasoo barbaade maal aannanni amma aannan adiidha siin jedhutti siin galuu jechaa turte matayyoo. Maatii sana nama biraatti fayyadamtu waan kirratti oolchu ture. Rakkoon qabu yaa'u. Yeroo hundaa siif tirfiraafii sitti fakkaata malee koo ati nama hundaa akkasitti gadi ziq gootee ilaali. Nam beeka nama ilaala amma dhaggeeffadhu dhugaa dubbachuuf taanani nama kabajaa qabu nama istaandardii namummaa qabu akkuma sanatti taasifna beektaa nuti. Nama xiqqoommoo shulukulukki jedhee shulaxilitti kan jedhu sana immoo akkuma sanatti likki isaatti maa deemnani. Situ istaandardii qabaa hunduma lakka deemta saniif nan immoo lakki ani immoo sana tuxxee dhuqaan isaati tuxxee tuttuqaan jiru. Lakkimsitu yeroo qasitu qoyaani kanan jedhu garuu waan hin harkaan qabu warqee teessitti mul'ate. Inni wanta itti tuqxee. Awwaasi bagasitti miyaa'ini. Kanan jedhamti raafiin jedhamu kaamu wanta ati tuqxee. Rakkoon qabu tirraafii hirkoo dhabatta anti fayyadamee waan dhiisaa deemnu. Itti fayyadaman jira. Fayyadamuun akkana miti. Rakkoon qabu dhiishee ittuma fayyadaman. Waan itti fayyadamtee dhiistee itti fakkaate rakkoon qabu siifi istaandardii jechuun yoo na tuttuqanii hunduma tuqanii deemu taanani rakkoon qabu tirraafii makeetii waa xunnu immoo. Murtee. Masitti dhagaame. Anatti moo labeetti inni akkan ta'e. Keenyatu lakki duraaniyyuu koo nama dhiisan tokko yoo harkaa tuqanii jira miti nama miidha. Kanaafidha kan inni sababa jechaa turte batasis. Ilaal ati ofuma galtee gidduu taate maqaan keetti badee malee bilisummaan isaa nama barbaada rammayyuu taana. Beektaa sitti beerama gubate kana gidduutti ofuma gubatte kala lammas taane sababa qabsootiin maal taate bilisummaan maal ta'e jette dhukkubsatee mana ciisaa jira jette. Ani bilisummaan kana sammuu sitti beera. Faadis taane faadis tokko gara yeroo darbu amma kana sin jaalladhe maal on ta'e siifan dho'e siifan maali ta'e kan jettu yeroo sana maal jechuun kennu nutti naa yaadimna maali dhiisi tokkochumaan akka jechuu karaa ilaali si dhaabsite barbaadee akkoo ati karaa karoorri kee deemaara. Wujji laama dhaggeeffadha. Ani hanga inni cannaqamu namna wantoota jiramti nama taate wantoonni mari'achuu qabaattu jira wantoota sanoo mari'ateedhaaf malee qommaan akkatti hin dhagaamneef malee. Wayii baay'ee yaaddee miti. Dhugaan baay'ee nama yaada. Akka keetiin hin deemu. Biyyaansi nan haasofsiisa wanta itti dhagahame dubbadhaan jedhaani. Rakkoon isaas sin barbaadan malee. Sin barbaadan malee. Rakkoon qabaate si koo sin barbaadani. Ara baakee hin beektaan sirriitti. Meera mangaruu karra kuftee lafarra harkifamtee too achi deemnarraa jedhamtutti geessee deebtee mooyuu faadii sanga xuffiin taphaxafutti geessee. Dhaggeeffa anaaf inni taana yoomiyyuu yaadda boondadde. Warreen ati tirraafikoo jettuun kuni warreen ati tirraafikoo jettuun kuni warrootuma lafarraa akkasitti si darbatanii deeman warrootuma mooyuu xiffiidhaan si cafaqaa turanidha malee. Isumas maali jaalala gidduu waan ta'u moo beektaa sitti madeen beeku. Kana garuu sitti beektaa eessatti beekteen beektu ati lafa jireenya nama lakkaa'uu deemta malee sitti beektaa. Sammaan beektaa kanaafan si jedhee dhaggeeffadhu. Kan jiru sin beektaa isa. Amma iddoo yeroo an qaqqabee ani ittisiisa faana haa ta'u iyyuu hin qabu lal. Nama ture. Dhaggeeffadhu eengada sitti meen tureeni. Maal natti himtaa? Lammata lafaan ga'e lafaati geesse sin ga'uu sin jedhe sitti meen. Sin qoqollee ani ko lafaati geesse hin geenye sumatu na waamee. Ay situ ilaali akka gaaddidduu na barbaade deemaa turte. Sin barbaade si bukkee sin jiru. Si bira sin dhufne. Omaa sirraan qabu. Laama dhaggeeffadhu laa. Akkasitti garuu. Bilisummaa jette. Bilisummaa si fanniisi. Si fanniise? Dhaggeeffadhu sitti nima. Maqaa isaatiin taa'inarra. Dhaggeeffadhu. Anuma anaan dhiisnee omaa si dhiisee jedhini. Garuu immoo faadisa irratti qalbii hin beeku. Kolfi sitti meera dheengaddaa akka irratti kolfiteen buusi boosaas taasaan siin jedheeni. Mboo karakkinni isaam ani mboo namaaf jedhee jaallattee osoo hin taane boonye koo sitti meera. Yookiin boocha yookiin kolfa yookiin boocha boosanii wal makaa boosa yookiin kolfaa yookiin bu'aa boosanii. Dhiiraaf jedhee akka hin boonye sitti meen jiraan siin gitan. Dhiira miti anuma qabsoosi boosisaanii.
nama biraa eegaa turteetu moonyii koo sarki gowwaa kee barbaadde ani wajju la limmi godhee si boosisaanii ani immoo hin booga rakkina isaa nagartaa sitti meera bara isaa keessa boonis hin jira waan ta'eef rakkoon qabu waan ta'eef eenyutu na boosaa atumti kun immoo atumti bookee isa mooyyuu ka erga dhiirota filinyi jedhe namitti ara lakki dhiirota namoota kaanii akka lakkaa erga beetti akka namoota boosaa tures mooyyuu beekuu qabaattaa jechuudha saniifu maal namoota biraa dhaquu na kuusa inni dhimma keedhaa bara kan koo kumarraa kan kanuma korraa sitti maan jira malee jette maayi waan baay'ee haasaa turte waan ta'eef rakkoon qabu akkas taanaanii mooyyuu wantoota hundumaanii kan obeettu waan ta'eef rakkoon qabu immoo sin dadhabu ka Anati immoo maal yaadda taana maal gootame laal kana jala akkas hin kaa'annu beektaa kanaafuu durii keessa kooti jala sin kaawwadhu jala si kaawwadhu ati sirumayyuu naaf naannoo hin dandeessu eenyu faana akka haasaa hartu hin beektu mati sitin beenne ati moo singitan eenyu akka taate hin beektu riyaan kee eenyu akka taate hin beektu jechuudha ikkoo warruma walumaan dhaadachaa turre kan waan ta'eef wal beeka akka singitan sintaan hin beeka seexana amajaajii faana kan jiru beeka kanaafiyyuu seexana amajaajii mooyyuu eenyumtuu tuquudhaaf hin daffaru ishee danda'an kadhannaadhaan ofirraa ari'u malee humnaa wanti isa godhan hin jiru waan ta'eef seexana kadhannaa miti kadhannaamni humnumaan sirraa si ariine laa humna nun gaafatu humnas kadhannaan isin jiru laa argite akkasitti immoo kaama jaajii ari'an nagarreef hin nageenyeeti waan ta'eef nuti lakkatti si ari'an jedhe wanti ko minyoota akka lakkalee dhuweetta minyoota keenyadha uunii goone sitti agarsiisnaan dhugoomuma isaan agartaanii gaafa sitti agarsiise rakkoon qabu yaaduun hin dhoorkamu yaadisiin jechuun danda'a waan ta'eef ችግር የለውም ያዲ በደንብ ያዲ ስሪት ያዲ በቃ ከነትስ ተኤ ከነትስ አሪታ ወይ ቀልሶ ይውላሊ አክመጀ ተተን በቃ ሲንግተኒ ቀብሶ ዳብሊስ ማስተን ቢሊስ ማዳ ፋዲስ ፋዲ ሶዳ አለቀ እንት ብራዳ አንጀሩ ትራፊክ ታንታነ ትራፊክ በቃ ዲስ ትራፊክ ዴብ እንኛታ ዲሽ ትራፊክ ደጀደኒ ዲሰንታነ ዴብ እንኛታኒ ፋዲሲንስ ትራፊክ ደተንቲ ዴብተኛቲ በቃ ማለት እንደቢን ዲስ ከራቢዩ ሲምበርባጭ ሰንታና ዋጀ ጀዝባ ነው አንጀዳ አንተ ብራ የማሲ በየው ዳ ጀዝባን አንስረላሉ ባይዘይ ስረላሉ ረኮን ቀው ስላፊዮ እንቤታ ደወልን ቅናን ዶኖና ፈቲ ወልን ቅጣን ነው ወልን ቅጣን ከናፈቴ ኦልጃ ከምተን ይላል ተሪኑን ይላሉን ቀብዱ ማለት ዶጎ ጎርቴውን ላ ይመለ ቢሳንጀዴ ባዋቱ ነጥስ ዱበቹ አትሞ ኦቶላ ከቱል ካልቸ ለፋጋደ ዩነሚ እንትን ነሚከር ጎደ ሲላሉ ይንጅሩ ደንታ ከነም ቀብዱ ይንጅሩ ለሞያት ቤታ ወስንግታኒ ዲመነ መተካን ቀቡ ከነም ቤታ ዋንደ ቤካኑ የሆነን ትረም ትረ ቤካኑ ዋና ቆራርቱ መለ ረኮን ቀቡ ዋኒ ሳዳሞ ማለት maraafii wanti sitti muu barbaadu nyaatanii sirraafi dheedhanii dhiisan tokko deebi'anii nyaatan ishee waan nyaadha gixxuma godhe simiti kan natti muni isa simiti hin jedheem simiti hin beektu ati singashu sinilaalletu waan sinilaallenni keessan gadeen jettee nama laatte deebi'anii nyaatan jechuudha kana siillaanne barra ofii keetti kajeellaa dhufte malee mana koo kajeellaa ikkoo ta'us ikkoo kajeellaa dhufte bara tiraafikoo fudhannattee fudhadhu kajeellaa dhufte bara hin beektu moo amma kee immoo dhufne waan wuyi kana caalaa isa godhatu barbaadde galle waan ta'eef sinni rakkoon qabu an kanan jechuu barbaadu bakka kanuma rakkoon qabu waa'ee tiraafichaa taanaan kasi dhibee dhiisi tiraafota keemee yaanu afiyyaa ta'anii erga yaa ka dhiste tere la yummo tiraafiko funaanu dojin keette ta'an ta'efu erga lachuu tiraafike ta'ani deebitee tiraafika nyaachuun qabaachuu barbaadu ati mi insalfuttu mi gaf afaan guutte akkasittina an dhugaare bicha ija guutte waan ilaaltu natti fakkaane sittin qaaneera bakkuma tiin qaaneeni ata kamtu sittin qaaneen garuu maafin qaana meel maafin qaana maal si bagan sobee ati dhugaa dubbadhu fi malee amma maali annu afaanin dubbatachuun qabdu dirqaman qabu gochin kee yuun beekama bar jalqaba maal ture wannan beeku qabsoon gaafa dufaanis jalqabdee fi sobdeemu qabsooniin sobdee amantii musliimaa keessa noon jirtu bataa qullaa deemtettee dhufte sobdee mana keenya sumtee mana ganna baastee akka taasisu faadis na lole gaafa lole wal lollumoo sintumee humnanis miti kanan manaa si baasee dhugaan jirtu dhugaadhaa maati qoy kana gochi kee gambira ana biratti duwwaam ati buko biratti illee hodhattu duwwaa kee dhatte ana bira illee dhuftu qullaa kee dhufte anishi isti mana anka ani immoo illi kee si agarsiifan jire usati yaadde bareenaan immoo jedhe simiti faadis mataa isaa bira yuukoo jira faadis mataa isaa bira illee intini naan naqe mataa qullaa man naqe waan ngoone ni kanaaf sitti maan jira sitti mee bar ani ko bagana tafattafeeni soba koomiti tarakkoon qabu kanaaf iyyuu laali amma ati ko maaliif dhugaa dubbatteedha malee ko wanti anatti si aarse
Ani ko wanti sobeeto si asto qoreef hin jiru. Lasti maanjira intalatiinan. Lamma tabaqaa na singash na. Afiyyu laali in barbaadatan tirraafuta kee dhaqite gama gamana Nan barbaade waan si gashu hin qabuuni. Hin qabu. Walitti qaqqabadhu tirraafuta. Deema deema shan deem qoshashan deem si wajjin haasa'u iyyuu yeroo qabatti Qoshashatti shikaasanii fikko. deemach Atuu deemaa isa dhaqii rinji das baashi nagartaaniin boollee yoon si buusu ta'e qoshasha